Afune da wat wat afda gifat wat akenya kun media kesan kanke show. Torban torban in torasa talaiti gadabili summa Facebook, YouTube in kanisini debar tu kopi gingil chat. Gingil chan kenya ra mersaso dumi shana farra genye jirra. Kusaganta gu ya harra furate kanisini biatek at alen kesan kun Jeranal Tichi Haptamu Lemuti Gingilcha Kenya Marsaso Domishana Fahara Sponsor Kabaja Magala Minnesota Kisatekanargamu Iman Auto Sales Iman Auto Sales Wogadi Demi Gol Hawasa State Minnesota Magala Minneapolis Sempolin Tajajila Kanture Haras Tajajila Kanjuru Iman Auto Sales Konkolatole Chaban Fayisu Kanak Body Shop Engine Vakasumas Konkolatole Gurgurutis Mut Anno Gudda Kankabu Warrayero Jakab Batif konkolata bete chubar barden warrakan anduro bete tani konkolata haraji jirba chufis fedik abdan fagon demina garawa jira kenya uftan konkolata gati baredaran humnike sandando isinif yesina konkolato le haraka nakati wotta honda konkolata amerika kesati omishame konkolata umma fetani yu wajira kenya argatu sininjira iman auto sales konkolata nurra bitan hunduma waranti daf garanti abatu konkolata nubrati Gurguram Hunduman, Hawasa Kenya Kanto, Ila isn't Gurgura, Fedin Kenya, Hawasa Kenya Tajuda, Teson Kenya, Torbatami Sagal, Afutami Sagal, West River Road, Brooklyn Park, Minnesota, Chantamishan, Afur Afur Afur, Bilbiliken, Jato Kolam, Lama Lama Ja, Chantamito Kusagal Tamilam, Akasumas Konkolata Kesan, Manabratiste, Kararo Fudem Tanios in Ran Abate, Wan Tokohin Patina, Saiti Demi. Afu tau servisi isini vlana nuti bilbila ero akak eransa utalte isin berge sukamna dawo total da gefa tota kenya media kesan kun kanken show erga sajajela kenu jel kabde wagashan guner wagashan an kana kesa ofitir kanno matakiyan wanta kana ibe asin genjira dur saganta kenya kanu jennu facebook da youtube fo jenna amma garu sadar kansa ol guddate satellite dan biya ala biya kesat darba jira wante evi qulqullini duran facebook if youtube if ojenne nurra tiqose wanga de buefi namonni bajenimmo media kana cina dabachu barbanna na jeni gafu yedda wanna gafacha jirani fi qanqen showsi yero to kitidu waraf yero lam mafata kan rattin debine bati to ko wagalama wagasa di bodde kan debine yero to kitidu waraf kenna jalala wan nurra hirate mesha addadda gutachu barbanna wante worri wa qabdani kesanu busa ittuman mesha bitanne studio kenya kana balifanne tajajila am isini kenna jolu kana sadarka guddina qabu sadarka baredina qabu nimmo ojenne akasem bragenyof nu cina da badda sinenjen kun sene qabesa wan to kitti sitima yeron saganta kana jalqabe yero jalqabato ko baqi rakkaden ture camera saganta ko wagato ko fojjeden wagato ko bodde camera an tripod ranra ko fecabe jennan saganta da benan namni qanqe show dawoto tokko asuma biya kanada kana ke sejiru malif saganta ke da abde nanje dama kana qama wolimbeku lakki camera ko tunan ra cabe jennan saganta ko diise amattimmo camera bitu hindandawun jiden wagga afurarra ilala camera kana fakkatu dollari kuma ibasharin bitame namni kun wolimbennu bitena erge sena rafta yejira kameri chiknoti kanana erge barrefama agartan kana wolim barre sena terge mannanjere hoji bonsa ati hoje chajur tu kanati jabadu ya obolesaki ya oromo keep moving nanjere Please don't mention my name. Makaki yemmo inimini camera kun Yosef Tatevi ittigargara menanjere wagga afurarra namni kun bitena erge. Makan sachira wanjiru fi namni kun e sejeden Facebook ke segalen arge makasa. Nan arge hiriya Facebook ki yati magala birajirata ane do branjirada namni kun e nyumma sanatinimna. Wagga sadi bodde hirira to korattu wala gar. Camera du makana fakkatu bate jelamas. Kamera ke kno mona itigar gara manjira anjiren hirira gubbar to lagarre akamitti barte akka anate na anjire maka ta chirati barre sita ergen dubisen sita ubare anjiren oromo na makasi qaba nambeku amanta waratto komiti iddo to kotti hin alanne oromo wanta ne duwaf namni kun saganta satta urati yonni maka ko dai na anjire maka sasini den isini galate fadda kamera kana fakkatu bite Saganta Kenya Fergejra.
baayeen gammade seenaadha kanaafin har'a wanta kana dubbadde maqaa isaan dubbanne wanta inni naa barreesse waggaa afur waliin qabadheen jira jechuudha kanaafi har'as immoo bifa kana fakkaatuuni sagantaan kuni sadarkaa guddina qabuun biyya keessattis gad lakkifamaa jira waan ta'eefi kwaalitii duraan ittiin hojjechaa jirru kunfi amma kwaalitiin saatalaayitii irratti gaafa dhaqee ba'u kaameeraan itti gargaaramnu kuni gadi nu jalaa bu'ee jira waan ta'eefi ammas sagantaa keenya kana guddisuudhaafi waan xiqqoo isin gaafannee jirra akkuma kana seenaa warri hojjechuu barbaadanii ani humna kiyyaan waan hin danda'een hamma kanaan dura waggoota shanan kana waan kana dhiibee asiin ga'een jira kana booddee isinittiin kennaa ani ittan fufaa dhugaa keessan dubbachuu ittan fufaa istiidiyoodhuma kana bareechinee kaameeraa angilii garasii galanaan kaameeraa kan mana keessatti waraabuu danda'u jechuudha ifa adda addaa kanatti daballee isin tajaajiluu barbaan kanaaf goofan dhiibaname kana gubbaarratti hirmaadhaatii waan dandeessan keessanoo buusaa isiniin jenna warri gootanis warri gochuuf deemtan hundi keessan iyyuu galata qabdu kuni kadhaa miti warri irratti hirmaachuu barbaadan irratti hirmaadhaa namoota asii fidee achii fidee dubbisee waa'ee miidiyaan kun akkam ture qaanqee shoon akkam ture gingilchaan akkam ture jedhee waanan dubbisuuf hin qabu hojiin hojjedhu ni beektu waan ta'eefi hojiin hojjechaa jiru kana kanan hojjedhe jedhee waan asiitti himu nan barbaachisu kanaaf waan argaa jirtan gubbaa dhaabbattanii sagantaan kun guddachuu qaba warri jettanii bakka barbaaddan jiraattanii goofandii sana keessa waan keessan ka'aatii waan ittiin binnee immoo waan ittiin haaroomsine immoo isinitti agarsiifna jechuudha ulfaadhaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaan keenya marsaa 35ffaan guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe hambaa qabsaa'ota hoogganoota adda bilisummaa Oromoo duraanii keessaa kan ta'an obbo Leencoo Lataati. Obbo Leencoo Lataa hinaasa otoo hin taane hin raagu. Waan obbo Leencoo Lataa dubbatan waan obbo Leencoo Lataa haasa'an dhaggeeffachuudhaaf gurra duwwaa otoo hin taane hubannaa nama gaafachiisaan jedha. Yeroo baay'ee waa'een obbo Leencoo Lataa kun bara 1992 asitti waan hamaatu sammuu keenya keessa nu guutee jira. Diinni Oromoo hoggana malee dhabamsiisuudhaa fi olola kana hin jenne waa'ee obbo Leencoo Lataa gurra nu guutanii turan. Keessumattiyyuu wayyaanonni, keessumattiyyuu OPDOn. Obbo Leencoo Lataa akka qabsoo bilisummaa Oromoo gurgurate, obbo Leencoo Lataa akka uummata Oromoo gurgurate, obbo Leencoo Lataa waraana bilisummaa Oromoo 2020 ol mooraatti naqee ficcisiisee biyya ambaa keessaa hoteela banatee bashannana waan jedhu sammuu waan nu guutaniif yeroo baay'ee waan obbo Leencoo Lataa dubbatan bifa addaatti interpreterii goota namni keenya. Kunis hojii diinni waggaa hedduudhaaf nurratti hojjete sammuu keenya keessa guutee jira jechuudha. Onnee keenya keessa waa'een obbo Leencoo Lataa kan jiru onnee keenya cuqqaalee kan jiru jibbiinsa mooraatu cuqqaalee jira waa'een obbo Leencoo Lataa gaafa ka'u waa'ee waraana 2020 sanaatu sammuu keenya keessa dhufa waa'een obbo Leencoo Lataa gaafa ka'u waa'ee addi bilisummaa Oromoo bara 1992 chaartarii keessaa ba'ee qabsoon bilisummaa Oromoo akka hin taane ta'e sanatu sammuu keenya keessa nu guutee jira kana eenyutu diinatu godhe jechuudha diinonni keenya uummata Oromoo. Hoggana malee dhabamsiisuudhaa fi yeroo baay'ee wanti isaan irratti hojjetu waan si keessaa cimaa waan si keessaa bishaataa irratti olola oofu jechuudha. Kana fagoo dhaquun nu barbaachisu waggaa darbe kana waan Jawaar Mahammad irratti taa'aa jiru achirraa kaasatanii ilaaluu dandeessu. Carraa obbo Leencoo Lataa qaqqabeetu Jawaariin qaqqabaa ture. Jawaar nama ajjeefne, Jawaar nama saamne, Jawaar qe'ee nama gubne, Jawaar eenyuun iyyuu dhaqee ajjeesee hin beeku. Garuu diinonni keenya biyya alaa kana keessa yeroo Jawaar biyyarraa ka'ee dhufe taabota duwwaatu hafe malee wayyaa gurraacha masqalii baatanii gadi ba'anii isuma dheengadda Jawaarii wajjin nuti warra guddanne kanallee akka deebine isa shakkinuu fi Jawaar teeroristii, Jawaar nama ajjeessa, Jawaar kana godha jedhanii nurkatti jibbisiisaa turan jechuudha. Carraa obbo Leencoo Lataa bara 1992 qaqqabeetu Jawaar Mahammadiin qaqqabaa ture jechuudha. Oromoon yemmuu mammaakuu maal jedha minaan jalqaba bishaatu simbirroon jalqaba nyaatteedha. Oromoo cimaan gaafa keessaa ba'u diinota keenyatu jalqaba irratti olola oofa. Leencoo Lataa waraana bilisummaa Oromoo mooraatti naqee ficcisiise. Leencoo Lataa qabsoo bilisummaa Oromoo gurgurate. Leencoo Lataa ijoollee isaatii wajjin biyya Kanaadaa keessa magaalaa Torontoo hoteela banatee bashannanaa jira. Ilmaan Oromoo warra kaan garuu daggalatti ficcisiisaa jira waan jedhu waggaa 28 gurra nu guutan.
Kesi kenya jibinsa sana anguta metro echo. Kesi kenya jibinsa dini nukesa ka osu wanjiruf wan obolench on hasan hayun siyasa gava Afrika hasau akabrati kana echo. Malifi jibinsa tu nukesa jira echo. Kanafi harra gingilcha guya harra agefa churaf jelkaba wanan tokonto konkesa ngava du jibba kesa obbaso kabdu echo. Jibbi jibbalala. Jibba kesa obbasani wan hayun kun hasau wan mangudon kun hasau agefo churu waton tane hubanna nama barbachisa obbolench olata hiragu lench otiko kanjennumo Johar Mahamadis akuma kanachu worota kan ratigaru ololli kanan jedamnetu ofamatur akawan san setanata anit akawan san igatutanit akawan san ilmanama ajjesait akawan san biye gurgurait akawan san qafso gurgurait ololli guddan ratti ofam gudda kerkatti hayyuke bekake ogganake sirkatti bushesu echur kanaf obbolench olata yeroba ihaso wan san hasa ankana namni kenya daggefate hojiro oshumanna jibbin siduran dini nuke saka isana onne kenya kesa qabna wantef wan san hasan in daggefan prime media ratte gadi baani hasan prime media rat wan bayi hasan hiragan kitabato ko ba wan obbolench olata hasan gazetin san prime media ratti isa harradu wagafata obbolench olata garu isa waggadi demi saddeti duras ndubatu isa wagga sadde demi saddeti asis ndubatu isa garafu le dura dufu fu sitti moechura isa amma isa waye junta du warat min kan san sitasan warra junta fu ndura tures warra kana boda dufu taus sitira ga echura sitti ndubatu echura hine ma jechura oromon harra gattenye gafa hayyu kenya daggefannu gafa wan hayyun jiru irra hubannu yero satu amma yechud kanafan jibbin sakeesa obbasu qamna njen gingilcha harras jibbin sakeesa obbasa obbolench olatatu bori prime ministeri biyate obbolench olatatu bori presidentina anno oromiyate wa kana nago da jere min kan se yitti majiru duga isin timu qaba fina se yitti to kunto kon kenya jibangu ta medur ani sababin ittin jibbin saka na ke saben wase yittima namni akako ani saka sa akuma na mota kanin wayin obbolench olata kun durga fakau akasan qabso gurgotani nunu facasani ofi bakatan yittan furocha turanis mana hida ke setti ro mana hida artisto to oromo jini magala adamatti hidamne opidion ka university turte lench olata fa qabso gurgurate biya canada magala toronto kesa hotel banatani wuski anqamati katuno njiran man finchani sayu man worqeti no njiran opidion no njene kan man ida kesati ragato jir artisto toromo kanaka muktaru suman fa dawute fa mamma sheka fa worra kana wajin man ida kesati kanu barsiya turan baraku da sagal sagal tami torba sadde kesana tifakata man ida sana kesa irgam be carrabiya ollati bakachun argadde biye olarra esanufa magala toronto nufe harran ugwa kana zeetima kana ndura sase era wanta kana harran mona mota baje dagge fata wante even duga oromo kana yon ose rabbitu tinaga fata wante even isetima magala toronto nufe magala obbolench ollata ke sajiratu obbolench ollata achjiratu enan dire kubadanne dire kubaga fadannu wanani kubatin tabaddu kopen qabu bati sadir ginufe wanan sanan bitannef kubat abachu wanin dandeñe fi alata anture hiriya ko to kubariso jedama kenya walin turre isato dirre kubana ges gurban qallo to kon arke gurban qallo kunis kubat abachan jirun ta isa wal cinateñ enan iriyan ko kun inina fadirre kana nage sace dufe gurra ko ta sase gurban kuni gurba obbolen colata tinan jede gafa nakkanan jiru nan gammade revan ufa biya kana mbarre jireñi tikose datti ulfate yero bije kana jal qabdu ftan jireñi na matulfata afa wallalu rankanke hoji argachu isu sunis afa wanin benne hoji nargattu wante evi namasadi tane mana kutato ko kesa jiran namasadi hoji mana to ko kesa jiran sadan kana kesa lamman sani obbolada mana kutato ko walin krefanne isa mana riba kesa bulu ansalonin bulaychu ijolle lamman kana kesa to ko was fufurate du fena je kalkan ojino jedda full time no jedda full time imbaradda afam bara chanjira jireñina fintane rakko kana kesa oto njirun
diree kubbaa kanatti mucaa'oo boleencoo isiniin jedhu qalloo kana wajjin wal bare. Gaafa gurbaa kana wajjin walitti sinnee lamman keenyatu ta'aa jira. Haga kubbaan taphatamu kun teenyee haasofna wal gaggaafanne yoom dhufte eessaa dhufte gaafa naan jedhu an jalqabuman rakkina kootti madhe. Maaliif sammuu koo keessa wanti jiru obbo Leencoo Lataatu hoteela Torontoo keessaa qaba waan jedhu opiiniyoon na barsiiste mana hidhaatti. Dhuguma obbo Leencoo Lataa Oromoo gurguratee dhufe hoteela banatee ijoollee animmoo gaa mucaa obbo Leencoo Lataa wajjin wal baruun koo rakkina kana keessaan ba'e. Rakkina ijoollee wajjin jiraachaa jiru kun na jeeqan keessaa ba'een gurbaan kun mana isaaniitti na fuudhee gala jedheen gammadee akkan ta'uu hin dhabe. Bilbila isaanaa kenne. Rakkina koo yeroo dhuma sana itti madde. Rakkina akkas akkasiin qaba jedheen itti madde. Ani waan itti maddee fi ilma sooressaatti himachuu kooti. Reefan dhufa baatii sadii. Leencoo Lataatu hoteela qaba waan ta'eef hoteeluma isaanii kana keessaallee hojii argadhee achi hojjechaa iddoon faabrikaa keessaa hojjedhu barumsa koo yoon baradhee mana jireenyaallee onaa kennanii manuma isaanii keessaa mana guddaatti galuun beekaa haala kanaan hin gurbaatti maddee bilbila naa kennee yeroo biraa na beellame. Bilbila kana fudhadheen gurbaadha roobaa jedhama bilbilee fi daawun taawunitti na beellame. Gaafa na beellamu bildingii tokkotti na beellame. Bildingii kana gaafa dhannu gadi bu'ee na fuudheetu ol na gashe. Gaafa na gashu mana hirribaa kutaa tokkotti dhufne jechuudha. Abbee kee baay'een jaalladhaan jedheen noo naan jedhe. Abbee koo akka abbee kootitti jaalladhu anaan akka kootti naan jedhe. Edaa ijoolleen sababii maqaa abbaa xuraa'eef ijoolleetatti roorroo addaatu geggeeffamaa jira. An kanan beeku. Animmoo mana gurbaa kanaa keessa galuun koo mana sooressaan gale bakka kana booddee rakkoon koo raawwata waan jedhu hin jedhe. Har'an eege. Rakkoon ani keessa jiru sana ilaalee kanoo anis mana hirribaa tokko kanan qabaa dhuftee hamma haalli sii mijatutti wajjin jiraachuu dandeenya. Siree koo sii dhiiseera anasuma soofaarran bulaa na bira taa'ii naan jedhe mucaan obbo Leencoo kun. Nan taa'e. Ilma sooressaati. Makinaa isaa ilaalu makinaan hin jiru. Baasiidhaan deemanni ganama. Wanti haasa'amaa ture kun hundumtuun eessa jira? Hojii maal hojjetu abbeen keen jedhan. Amma gaa lafa hoteela sanaatti dhufu kootiin hojiin qabu abbaan koo manuma taa'anaan jedha. Arguu dandeenyaan jedhan. Een dandeessa guyyaa tokkotti meen gaafanni mana jiru hojiin dhannaanaan jedheetu torban sadiin turree na fuudhee mana isaa hidhanna jechuudha. Nama kanan ijaan arge. Jireenya nama kanaan arge. Jireenya kana jiree waan isii itti mun qabu waan kanaan dura haasa'amaa ture kijiba. Waan kanaan dura haasa'amaa ture olola. Waan kanaan dura haasa'amaa ture diinni laphee keenya ittiin nu guutte qabsaa'ota kee, hoogganoota kee, hayyoota kee sirkatti jibbisiisu jechuudha. Namoota baay'eetu akka koo kana jibbiinsaan guutamee ture jechuudha. Jireenya maatii kanaan keessa galee arge. Jireenya maatiin kun jiraataniin keessa galee arge. Gola isaanii keessa galee arge jechuudha. Nan qaane waan kanaan dura sammuutti yaadaa ture. Leencoo Lataa Torontoo keessaa hoteela qaba. Leencoo Lataa jireenya akkasii qaba. Ijoollee isaa kana godhachaa jira. Ilmaan Oromoo ficciisaa jira waan naan jedhan sun hundumtuun kijiba ta'uu isaan bare. Hayyuu kee sirkatti xiqqeessu. Goota kee sirkatti xiqqeessu. Hoogganaa kee sirkatti jibbisiisu. Haala kanatu immoo dheengadda kinoo sila deebi'ee siitti miganatu har'as qabsoo Oromoo keessatti kan gaggeeffamaa jira. Har'as hayyuu kee sirkatti xiqqeessu jechuudha. Har'as beekaa kee sirkatti xiqqeessu jechuudha. Hagam miidiyaatti gadi ba'anii doktora kee, piroofeesaroota kee sirkatti ajeessu jechuudha. Kun hojii diinaati. Kanaafi gingilchaa har'aa dhaggeeffachuudhaa fi jibbiinsa sana keessaa obbaasuu qabna isiniin jechuun barbaade. Jibbiinsa sana keessa yoo jiraanne waan biraa dhaggeeffachuu hin barbaannu. Onnee keenya keessa kan wanti guutee jiru moora cubbuu, moora jibbiinsaa waan ta'eefi waan biraa ofitti fudhachuu hin dandeenyu. Kanaaf waan hayyuun kun haasa'an, waan hayyuun kun dubbatan dhaggeeffachuuf hubannaa nu barbaachisaa isiniin jedha. Kanaan akka nuti beekaa jala hin deemne nu godhu. Kanaan akka nuti hayyoota jala hin deemne nu godhu. Kanaan akka nuti hoogganan qabaanne nu godhu. Sirkatti jibbisiisaa, seexana sirkatti fakkeessaa kanatu jibbiinsi keenya keessa guutamee jira. Kanaaf waan isaan dubbatan dhaggeeffachuuf jibbiinsa keessaa ba'uu nu barbaachisa. Mee maalaa isaan obbo Leencoo? Ani qabsoo hidhannootti namanu. Amma hin barbaachisallee jedhee namanu. Mee afudhannu akkamitti wayyaanonni ariimanii maqalee galan? Qawweedhaan ariine. Dargaggeessaaf dargaggeetti Oromootu hiriira bahee karaa cufee
harka isaa addarra kaa'atee warra hidhate dura dhaabbatee murannoo takkaa seenaa keessatti mul'atin agarsiiseetu humna hidhate amma kunoo ka mootummaa federaalaa wajjin walitti dhukaasu humna sana fakkaatu biyyatti galche. Kanaaf qabsoon hidhannoo jedhamee maqaa qabsoo hidhannootiin dararri uummata keenya irra gahaa jiru hafuu qaba. Kanagaa haasaa obbo Leencoo Lataa bifa addaatti kan hiikame jechuudha. Ani jedhan obbo Leencoo Lataa, ani Leencoo Lataa an qabsoo hidhannootti hin amanu. Mirga isaanii miti kun. Ani qabsoo hidhannootti hin amanu. Umurii kanaan qabsoo hidhannoos hin filadhu jedhan bakka tokkotti. Wayyaanonni waggaa 20 meeqa kana qawwee amma funyaaniitti hidhatan kun baqatanii akka isaan Tigraayi dhagaa keessatti galan kan godhe qabsoo hidhannoo miti. Qeerrootu harka isee ol baasee ari'ee. Maqaa qabsoo hidhannootiin dararri uummata keenya irratti geggeeffamaa jiru kun dhaabbachuu qaba. Karaa fedhe iyyuu haa ta'u, karaa mootummaa haa ta'u, karaa bifa kamii iyyuu haa ta'u, dararri uummata keenya irratti. Uummata irratti geggeeffamaa jiru kun dhaabbachuu qaba. Kun yakka maalii qaba? Ani qabsoo hidhannootti hin amanu. An hin amanin siin jechaa jiran. Qabsoo hidhannoo hin fudhatin siin jechaa jiran. Ani garuu hin amanu siin jedhan. Mee dhaggeeffadha. Ani akkuma nama jedhee umurii koo kanatti lolatti hin amanu. Seera kabachisiisuu jedhii, lola jedhii. Karooma biraatiin yoo hojjetame filadha garuu as geenye amma. An jedhan amma sana deebi'anii. Ani umurii kanaan umurii koo kanaan fiigee qabuu hin danda'u fiigee jalaa ba'uu hin danda'u qabsoo hidhannootti hin amanu utuu karaa biraatiin geggeeffameen filadha. Qabsoo hidhannoo ati dhiisii qabsoo hidhannoo dhiisii manatti galii qabsoo hidhannoo dhiisii harka kennii siin jechaa jiran waa'ee isaanii sitti haasa'aa jiru. Waan gaazexessaan isaan gaafachaa jiru irraatu himaa jiru. An akka nama tokkotti maanguddoodhaan waggaa 76 moo 77 keessa jiru. Ani umurii kanaan qabsoo hidhannootti hin amanu. Baay'een keenya qabsoo hidhannootti amannaa jenna. Qabsoo hidhannootti amannaan kun immoo waan qabsoon hidhannoon barbaachisu laannu akka namni nuu du'uu barbaanna. Isa sii du'aa jiru kanaaf immoo qawwee miti yoo jette immoo lakkii horiin qabuu dhufa. Garuu namni biraan akkasii du'uu barbaada. Namni biraan akkasii wareegamuu barbaada. Isa sii wareegamuuf of kenne sanaaf illee waa gochuu irraa immoo dudduubatti waa akkatta. Teessee karaa baatii fudhadheen akka namni naa du'uu barbaada. Dhaqaa naa du'a. Qabsoo hidhannootti nama naa. Ajjeechuu qabna. Maaloo qabna jedha. Garuu anas taa'ee ofii kooti waan godhu. Kanaaf jedhan obbo Leencoon aan umurii kanaan qabsoo hidhannootti nama. Umuriin koo keessa jiru kun. Naaf hin iyyamu. Yeroo umuriin isaanii keessa jiru sanatti daggalatti galanii qawwee baachaa turan. Yeroo umuriin isaanii isaan barbaachisu sanatti akka kanatti qawwee baachaa turan. Amma immoo dullumarra gahanii jiru. Oromoodhaaf qabsoon hidhannoo hin barbaachisu hin jenne. Oromoon qabsoo hidhannoo dhiisuu qabaa hin jenne. Oromoon qabsoo hidhannoo lagachuu qabaa hin jenne. Aniiti jedhan. Haasaa obbo Leencoo. Ka tokko ka baxaa baay'ee ajaa'iba natti ta'e. Yuunifoormii waraanni maqaa bilisummaa Oromootiin ijaarame kun uffatu kan. Gaafa magaalaa kana seenan shaabiyaa fi wayyaaneenuu yuunifoormii hin qaban turan. Gujii, Boorana fi karaa dhihaa ka bobba'ee lolaa jira jedhamu kun yuunifoormii uffata. Yuunifoormiin kun eessaa dhufe? Dhaabichi hamma kanuma duroomee horiin isarraa hafee. Yuunifoormii bitee qoodamoo. Obbo Leencoo Lataa bara 1991 shaabiyaadhaaf wayyaaneen yeroo gara biyyaatti dhufanii wayyaa yuunifoormiidhaan dhufuu hin dandeenye. Har'a garuu waraanni bilisummaa Oromoo naannoo Gujii Boorana Wallagga keessa socho'u kun wayyaa yuunifoormii kana eessaa fide nan shakkaanuun jedhan. Maaf shakkituu jechuun hin dandeenye. Har'a warri qabsoo bilisummaa Oromoo of kennee cinaa dhaabbachaa jiru. Waraana bilisummaa Oromootiif wayyaa kennaa jiru. Waraana bilisummaa Oromootiif yuunifoormii bitaa jiru. Waraanumti mootummaa waan achi keessa jiru fuudhee kan itti kennaa jiru hedduutu jira. Yuunifoormiin kun achirraa dhufa. Hayyuun siyaasaa garuu nan shakkeera. Isa isaan nan shakke jedhan kana maaf shakkita ati diina jedhamee dhagaa irratti darbatamuun olola irratti geggeessuu sana keessaa ba'u qabna.
akagariti hubachu nama barbaachisa waan obboleencoo Lataa Asaan. Obboleencoo Lataa kan sitti haasa'aa jiran waggaa 30 wajjin wal cinaa qabanii sitti himan. Garaagartummaa waggaa 30 kana gidduu jiru wal dhaalanii miti. Garaagartummaa waggaa 30 kana gidduutti Oromoon biyyarraa ba'ee biyya alaa dhufe kana wal dhaalanii miti. Dammaqiinsa Oromoo waggaa 30 har'aaf har'a jiru wal dhaalanii miti. Dammaqiinsa Oromoon Oromoo mootummaa keessaa hojjetu obboleencoo Lataa wal dhaalanii miti. Yeroo isaanii keessa rakkisaadha. Yeroo isaanii keessa Oromoon qabsoo cinaa dhaabbatu xiqqoo ture biyya alaa kana keessa har'a garuu kumaatamatti kan lakkaa'amutu jira. Har'a garuu mootummaa keessaa kan qabsoo kana cinaa dhaabbatu kumaatamatti jiru. Warri mootummaadhaaf dalagan, warri biyya keessa jiran, warri biyya alaa jiran waraana kana waraana hammuma jirtu kana 10,000 taatu, 2,000 taatu, 5,000 taatu kana yuunifoormii bituudhaa fi warra of kennantu jira. Kana garuu hayyuun waan shakkaniif hayyuu xiqqeessuu cinaa dhaabbachuu dhagaatti guuru maal gochuu keessaa ba'u qabnaa wanti hin jedheef isa kana. Jibbiinsa sila keessa keenya jirutu waan isaan haasa'an hundumaa interpireetarii gara jibbiinsaatti geessuu duwwaa miti. Haasa'a obboleencoo. Ani waan ifaan anaaf wanti ifaan carraaquun hin mala humni garaagaraa sirna federeeshinii sabdaneessaa kana balleessuudha. Nami federeeshinii sabdaneessaa kana dhabamsiisuu barbaadu nama Itoophiyaa diiguu barbaadu qofa of eeggannoodhaan itti yaaduu qaban. Warri amma federeeshinii sabdaneessaa kana balaaleffatu isaan caalaa namni tokkummaa Itoophiyaatiif falmu akka hin jirretti of mul'isu. Garuu akka isaan tokkummaa Itoophiyaa hin feene kana dhiibuudhaan. Itoophiyaa yoo diigamtes akka giroo isaanii hin ta'initti akka dhimma isaanii hin ta'initti mirkaneessaa jiru tokkummaan dhugaa kan walqixxummaa irratti hundaa'e bor dhufa. Sanammoo kan fiduu danda'u Oromoodha. Oromoon jabaatee mirga isaa guuttatee saboota biraas kabajee kabajaadhaan walqixxummaadhaan tokkummaa haaraa tokkummaa bifa haaraa takkaa kan hin mul'atin. Itoophiyaa kan tokko godhe hagammaa eega gaafa jalqabaati humna ajjechaadha hidhuudha dararuudha. Tokkummaan Oromoon barbaadu immoo tokkummaa amma ofii isaatii argate. Federeeshiniin sabdaneessaa kana dhabamsiisu warri barbaadu warra biyyattii diiguudhaaf carraaqaniidha. Warra biyyattii dhabamsiisuudhaaf deemaniidha. Haasaa isaanii keessatti ani eenyuun bakka hin buune an yeroon taa'ee ilaalu akka kiyyatti. Oromoo dhaggeeffataa sirriitti waan obboleencoo Lataa Asaan. Federeeshinii sabdaneessaa kana immoo biyyattii keessatti fiduu kan danda'u Oromoodhaas hin jiran gudunfanii lafa isii kaaniiru. Bor dhufa. Walqixxummaan tokkummaa biyyattii keessatti kan dhufu bori har'a keessan jirru kaleessas keessan turre iftaanis keessan turre kana booda dhufuudhaaf deema. Kanammoo kan fidu Oromoodha. Oromoon yoo walii gale. Oromoon yoo tokko ta'e Oromoon yoo wal cinaa dhaabbate biyyattiis kan geggeessuu danda'u Oromoodhaas hin jedhanii gudunfanii lafa isii kaaniiru. Sirriitti dhaggeeffadhaa obboleencoo Lataa. Eega gaafa Oromoon qaama Itoophiyaa ta'eeti dhiiga Oromootiin qabeenya Oromootiin olaantummaa tiffata mootummaan wal duraa duuba dhufe hundi lola naannoo gaafa Afrikaa ta'e hunda. Ka biyya keessaas ka biyya alaas Oromoon gama lachuu hiriiree loloo irraa hafeen beeku takka. Lolasa biyya keessaas gama lachuu Oromoo dhumatu lola. Garuu ka himatu nama biraati. Ka faayidaa irraa argatu nama biraati. Lola kanaan dura ta'es har'a ta'aa jiru biyyattii keessatti gama lammanuutiin kan dura bu'ee lolu Oromoodha. Guutummaa kan galmeessu Oromoodha. Kan garuu itti of dhaadu kan garuu ittiin of himatu kan biraadha. Gaazexeessaan yeroo baay'ee waa ammaa kana gubbaa nannaanna'ee gaggaafachuu barbaada. Obboleencoo Lataa garuu achi ce'aniiti kan isaan dubbatan. Baay'ee dudduubatti deebi'anii isa ammaas siif himanii isa gara fuula duraas sii raagu. Haasaa akka babbareedu kana hoogganoonni bilchaginnaa sheeriin godhan. Feesbuukii isaanii jala dhaqaalaa hin godhan. Gudunfaa qabaa jechuudha. Haasaan obboleencoo haasa'anii gaafa ba'us gaafa galus karaa lammanuu muraa deema. Haasaa hayyuuti. Haasaa isaanii dhaggeeffatanii miti sirriitti dhaggeeffatu
garu isani nis wanta muruf gafa gaus gafa galus wa murufi hasa kana fa shesherin goran hayu gafa afrika wan shaneni malo ni jedu wala rafsa olu kana sheri goda chaul akati lala dabbalo ta bilci gina facebook isaje da kala lala hasa hayu kasi garu itimbon qorati qaba gawarana gudun fa qaba kanaf way obolench olata dubatan gafa daggefattan adarar bijibin sakeisa obba daggefadda way obolench olata daggefachu hasasa daggefachu daf hasan obolench olata tv ha sirbi doktor ali birra anaf yerondu matok sutana magala ittinin qurupistu ittinu taltu sirbi ali birra kasi wa male no nimne jenni bita mirga kara sirri tisne wogga aportami ol shantaman haratikan sirbikun sirbam artisti baayetu remixi gole tabata hindullom barmota barmota amaz barmota kanata uqaba kayono romota haras boris iftanes hindullom opsiya onne opsa worromani wahallenya tsamale wahallendo batani akkakan sirbi ali burra ettenin qurupistu barum sarar katta waye qillensa waye jalala waye mati waye abba waye hada waye biya waye afani waye wontinin sirbi denjur akkakan ju hasa obolen cholata dagge fachufi jibbin sakesa obbasu hayum maljida yoji bin sakesa jiratte singalo yoji bin sakesa jiratte henubattu itifufa bolenju ka maqa oromo haddes kalesen jalqabam gori den gadden olantumman urrat qabacha tures barota kana hunda oromo dum haddesa bay wandanda hundan namota argu biratti media kun namurratti tigronni mo angola na wan umfatanif maqa adablisma oromotin namahinam bim hammadan dan hinidan hinajjesan biya basan isa qala qabeñe saman qabeñe nama daldala tok hori horate yo argan ati adablisma oromoti jen qabeñe safudot jerilachu takanu fi hilembe yo isan laman kesa tokko debi e olantumma sa mirkanefate amma mo hala hamadan nur kutub tau kajedu yaddo qaban akuma selesin jere gazet isan kesa de debi edu ma waye tplf fidu wa hasof jere isan lakki ce ani uma sittum ce ani tena ojin maqa oromo hadde sun kan kale sa jal qabame duwa miti durani sa maqa oromo hadde sa jira warri kullamman oromo ratti wollo la jira oromo ratti wol fita jira gafa acci gara olan tumma sa ni to komir kane fate dufe oromo daf garu hammenya sin jira hala hama ke sa kufuf de ba oromo dara rabbi da ge fada sirriti hikura mitana fano wanu bulen cholata hasan isiniti hikura miti akasin da ge fattanin barbada wahirra hubattu wahirra barattu kana media baaye isini fidane kasin daggeffattanin godan namonni baaye sheedi godan kasin daggeffattanin godan waan baaye tu sin darbaajira waan hayyuna saw waan hedduut nu darbaajira osona mi hunduman akkasan ittase gingilchan injiratu osona mi hunduman ko bolen cholatat akka hasa doktor mararat akka hasa hayyutati hasa sababi gingilchin ftokonjiru ormo haddesun bara era daratto jetan ega gafa dufani biye kenye boji aninu bulchu jel qabaniti wori den gaddenu no hacuca tures wori kalesas takka wangari waen ormo ala takka dagam godani himbe kan kana magaddisisu kana rasu malonist dabalaman bara siad barresan kana fi wa en oromo ma sena etiopia jetame wan barsifa mukesetti
fulli oromo fola fula fokkata da ka barresani ka maqan oromo maqa hamada ummata namafitu ummata mantin qabne ofimo akkamitto yesu akwan wor europa fakkatanitti akitti diatanitti malifi sun amanti amanti wal fakkatu qaban amanti kristana qaban nugusumma sena nugusumma bara era oromon kana kesan sen isan qofatu be ka demokrasi malakata te jedani wan fudatanif kana gajjabe su fidakani ka biyota olla kesatti amma bara dargi biyota olla keses jiraachun sodaachi saturu garuta ka cehe nama boji e karantane mfude biyatingalchin wayanon wan harasan tdabalan biyum olla kesena gadan yakatinjiran godan malif humni sani cehetu sibojia yokan hori wor policy biyasanatif kafale akas dabarsani tikennan sigod akasit woribayen biyadebi ani hitamani kadu anis jiru kun wan wayanen tdabalte male wan haramiti dura biyu maketi sibakachisun ngifanno guddada isanif rakini oromo hammani gau kana ilali guddada le kopsisa kanaf kana rukutta guddada rukunne hadochine sodachine bulchine male akibrahim danda amu kajedu irragahan akasittitu oromo akka horiti dachasani ofu barbadan umaratti garu duis jirenyis lachu kesa wan filatamu dadabamef qero lafaka e duenjifate harkasa walqabe wadak hidate duradabate injifanno amma jijjirama amma kana fide galmesse garu lakumanuti tofta harafinnun isani mo taani akasayadan malgonu metan sine mojedani akasayadan beku qamna kanaf hala hamatu asade majira lolikabat de majiru kun isan laman giddu akata ittu himachajirani nulaman waldurgumne abban olantumma qabatu boodda dufani shaggar fudachu yo isan kesa tokkollen devi e olantumma samir kanefate oromon sammu qabu oromon qabeenya qabu oromon oromma saatti bon tokkolle kanafne gochu fukasan yadan amumarra bekne of qopesu qabna oromon of qopesu hammeenya oromotti dufuudaf demu kana hammeenya wan hama oromotti dufajuru kanaf of qopesu nurajinata hammam of qopesan hammam of qopesajir lola isallam mangidduti deema akajiraitti dubbatachajiru lola kana tokko gafa injifanno dan tumure barabaran si gabron facchuf dufajirajes oromon kana of qopesu qafa sinjirayyu akifadda hayyu wal shakkin oromo kesakun furamu qaba daddafidan wal dabbi wal shakki ormo kesa amma dalatemmo esarra dufe wal dabbi hogganoto kenya kesa gidduti dalateda kanaf ani akajarsa tokkot kanan hundatti iyeddu hogganonno kenya wal nufataan yosa wal taan nus wal nutasisu yo wal dabbi nisan giddu nutis facae nus guddaf garan goda malif qopofna didda gabrumatif qopofna didda kana mo agarsivne akatti ojir olchin lakum sanan yolafa kane humna kaminu injifanne mirga kenya guttachu dandenya gafa mirgi oromo gute ethiopia ni jijjiramti ethiopia qofattin abatu gafa afrika sin jijjirama rakkon oromo giddutti umama jiru rakko ogganotaati hubadda obboleen collata ogganota gurgudda keessan keessa turan keessa nama tokko waan achitti deemaa jiru akka gaaritti beeku
rakkoon hoogganoota gidduu jiru kanatu Oromoo addaan facaasaa jiru. Lubbuun kofalchiisaa jira. Namoota keenya mana hidhaatti naqaa jira. Kanaaf hoogganoonni kun yoo walii galan, hoogganoonni kun yoo tokko ta'anii gara rakkoo Oromoo irratti dhufuuf jiru sana keessaa ba'uu dandeenyaa jiran. Rakkoon hoogganoota gidduu jira. Rakkoon har'a Oromoon ajjeefamaa jiruuf, rakkoon har'a Oromoon hidhamaa jiruuf rakkoo hoogganoota gidduu ta'edha. Mootummaa amma jiru kana hundi murteessera mootummaa Oromooti jedhee. Ka shakkii irraa qabu Oromoo qofa. Kanaaf jaalladhuu jibbinu yoo mootummaan kun kufe Oromootu kufe jedhamee nu hundi dhahamuuf deemna. Kanaaf isas adda baafachuu feessisa. Keenya moo keenya mitii kanaa adda baafachuu qabna. Jaalladhuu jibbinu keessani nuun jedheera Ormi. Shakkii qabnu kana nutis dhiifne mootummichis akka mootummaa Oromoo ta'e mirkaneessee osoo saboota biraa hin dallansiifne hinuma danda'ama jedhee tayyaada. Akkasitti deemuudhaan qofa waan hafte mirgoota keenya amma tokko guuttanneerraa isa hafe sana guuttannee saba of bulchu tokko saba of bulchee Itoophiyaa keessatti immoo waliin bulu tokko taanee yeroo dheeraadhaaf jiraachuu dandeenya. Seenaa keessatti guyyaa murteessaa ta'atu. Mootummaan kun jaalladhuus jibbinus mootummaa Oromooti jedhanii nuuf murteessanii jiru. Mootummaan kun mootummaa Oromooti isin jechaa jiran. Diinonni keenya mootummaan kun mootummaa Oromooti jedhanii nuuf murteessanii jiru. Jaalladhuus jibbinus nuti fudhannus fudhannuu baatus mootummaan kun kan Oromooti nuun jedhanii jiru. Mootummaan kun yoo kufe sababii kanaan qabanii Oromoo cabsuu Oromoo fixuudhaaf adeemu. Mootummaan kunis of amansiisee akka mootummaa Oromoo ta'etti Oromoo of hojjechuu qaba. Oromoo gidduu kan jiru shakkiin sun ba'uu dhaba. Shakkiin sun Oromoo gidduudhaa dhabamuu qaba. Mootummaan amma jiru kun mootummaa uummata Oromooti furadhaa siin jechaa jiran. Halagoonni akkasitti nuu kennaa jiru utuu nuti hin jaallatin utuu nuti hin barbaadin jaallannus jibbinus nuu kennaniiru. Sababii kanaan mootummaa kana gaafa kuffisan immoo ittiin Oromoo dha'uudhaaf cabsuudhaaf deemu. Osoo kun hin ta'in garuu of qopheessuu qabna. Mootummichis mootummaa Oromoo ta'uusaa baree gaaffii Oromoo deebisee fi utuu saba biraa hin miidhin mirkaneessuu qaba. Horaabul Abbaleencu. Tooftaa rakasa. Diinni diina kooti fira kooti. Yeroo gargariin hojjeta sun. Haala garii jalatti garuu hin hojjetu. Amma ani hamma dheengaddaatti waraanni cunqursaa ture. Hamma bara 2018 immoo waraanni cunqursaa ture. Kana lamaan keessaa filachuu hin dandeenyu. Waggaa 28 duras waraanni cunqursaa ture. Isa boodas waraanni cunqursaa ture kana lamaan keessaa filachuu hin dandeenyu. Hundi isaanii gaafa aangoo qabanitti nu miidhaa turan. Har'a gaafa aangoon harkaa ba'u fira nuuf ta'uu hin danda'an. Nuti immoo filachuu hin dandeenyu. Tooftaan kun tooftaan diinni diina kootii fira kootiin ni jira kun tooftaa duriitii dudduubattamaadha. Yeroota lamman kana keessaa filachuu hin qabnu. Filachuunis nurra hin jiraatu. Yeroo carraa qabanitti Oromoodhaa fi gaddanii hin beekanii. Keessattuu wayyaaneetu nutti aana haala amma jiru keessatti jedhanii yaaduun dogoggora guddaadha. Oromoonis kana beekee warra yaada akkasii qabu kana adabatti gochuu qaba. Sirna qabsiisuu qaba. Kuni yaada rakasa hin hojjenne isaan lamaan keessaa tokkolleen kan nuuf ilee hin jiru gaafa olaantummaa qabaachaa turan waan danda'an hundaan nu rukutani malee. Kanaaf kana of eeggannaa guddaa barbaachisa. Oromoonis uummanni keenyas humnoota dogoggora akkasii godhan kana adabatti gochuu qaba. Akka ta'ettu sana hin beeka uummatichi. Keessumatti immoo warra wayyaaneetu nutti aana jedhee wayyaaneedhaaf dibbee rukutu kun adabachuu qabu dhaabbachuu qabu. Jarri kun lamman yeroo itti aangoo qabanitti nu hiilanii hin beekanii.
nuti fixaaturani nu cunqursaaturani harra gaafa aangoon harkaa dhabamu firanuuf ta'uun danda'anii diina lamman keessaa diinni filannu hin jiru jechuudha. Waraabessi waraabessuma, waraabessi guyyaas waraabessi halkanis waraabessi waraabessuma. Kanatu fira kooti jennee tooftaadhaaf nuti filannee itti maxxannu tokko hin jiru. Yeroo aangoo qabanitti, yeroo aangoon harka jirutti, yeroo humna qabanitti nuuf hin ille. Waan qaban hundumaa nu dhabamsiisani. Lola ka wayyaanee kana eega fixannee booddee deebinee dhufneetu onakshanee immoo dhabamsiifnaa warri jedhu jira. Sababa sanaan nu hundaa'u nu galaafachuuf deeman. Onag miti jedhanii nu dhiisan. De-oilification jechuuf deemanii jechuudha. Oromoo keessattis addi bilisummaa Oromoo qalbii Oromoo keessatti bakka qaba. Waanuma guyyaa tokkotti haqamu miti. Namoota ati beektu, namoota maqaan isaanii maqaa adda bilisummaa Oromootiin beekame ajjeesuudhaan adda bilisummaa Oromoo onnee Oromoo keessaa haquun hin danda'amu. Wayyaanee dhabamsiifnee inni kaan galabaadha jedhanii achi addeebi'anii immoo adda bilisummaa Oromoo shanee dhabamsiifne jedhanii warri dhufan kunis nuunis warumaan nu balleessuuf deemu. Sabboonaa Oromoo, abbaa qabeenya Oromoo, bishaataa Oromoo, qaroo Oromoo hundaammoo dhabamsiisuudhaaf deemu. Addi bilisummaa Oromoo sammuu Oromoo keessaa salphaatti ba'uu hin danda'u. Waan itti micciiranii keessa ka'an beeku qaba. Salphaatti keessaa ba'uu hin danda'u. Warri amma lola kana injifannee immoo achee deebinee dhumnee shanee dhabamsiifne jedhu kun Oromoo dhabamsiisuudhaaf deemu. Nuuniyyuu nu hambisaniira nama Oromoo ta'e hundumaa. Maqaa onag shaneetiin bobba'anii nama Oromoo mataa ol qabatee deemu hundaa rakkatuun kun dhaabbachuu qaba. Kun immoo ergaa mootummaatiif. Maqaa onag shaneetiin nama Oromoo mataa ol qabatee deemu hundumaa irratti harkaan fi fudhachuun kun dhaabbachuu qaba. Dhaabbachuu qaba. Oromoo ajjeesuun, Oromoo hidhuun, maqaa shanee jedhanii, Oromoo gidirsuun, Oromoo cunqursuun, mana hidhaa irraa baasanii ajjeesanii karaa gubbaa irratti gatuun kun dhaabbachuu qaba. Haasaa boleechu. Of eeggannoo guddaan godhamuu qaba. Waraanni Itoophiyaa hojiin isaa Oromoo rukutuudha. Kanaaf waraanni kana bobbaasaniitu mataa'anii ilaaluun hin ta'u to'achuu barbaachisaa jechuudha. Of eeggannoo guddaa gochuu barbaachisaa. Waraanni Itoophiyaa hojiinsaa Oromoo rukutuudha. Oromoo dhabamsiisuudha. Sabboontota Oromoo adda keessa dha'uudha. Qaroo Oromoo ajjeesuudha. Waraana kana bobbaasanii callisanii taa'uu kanarraa of eeggannoo barbaachisa. Hojiin waraana kana Oromoo ajjeesuudha. Waraana ati shubbistuuf, waraana ati sirba baasaafii jirtuuf, waraana ati goota koo jettee faarsitu kanatu Oromoo sirraa ajjeesaa jira. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 35ffaa guyyaa har'aa haasaa obbo Leencoo Lataarratti isiniif qabadhee dhufe asuma irratti raawwadhee jira. Sagantaa sattaanuu gingilchaa marsaa 36ffaan hamma wala garuutti nagaan nuuf jiraadha isiniin jenna. Akkuma silan isiniin jedhe immoo goofandii gubbaatti dhaqaatii waa keessa cop goraati.